Harkafune Kamultan, Kabyamtota, Dawatot Kenya, Romia Broadcasting Network Rad, Wansa Kanaf Jinne, Kabanedia Neraudu Kenya, Kanjal Kamno, Hijo Wansanitinim. Rakon Walitabinsa, Dangauma Messer, Nakabatea Kahi Kamomo, Tumani Hojetajan, Avjai, Manamariba Kaboto, Matapo, Badulaga, Madame. Iran waligal ti America walina kala kofsa warra Europa barakuman maafuda shaniti malatte siti akka kabajju beek system. Amma garo du walina ko pe fane tin darba du walina nu bzor kolana ti turtin jessan walina tawum. Presidentin motuma Republika Demokrata Federala Ethiopia Dr. Mulatu Tashoman Ambassador Kuba Yerohoji Sanit Umran Gagesanirum Kuba fi Ethiopian Ariwa Gadira Kabum Bioni Laman Misoma Faya Barnota fi Technology in Walde Garun Walin Hoje Chatranirum Ethiopiati Ambassador Kuba Kantran Juan Manuel Rodriguez Wagashrander Bekesati Ariron Ethiopia fi Kuba Kachimu Hoje Tatu Rejeranim President Dr. Mulatu Tashoma Ambassador Kuba Yeroga Gesan Amma Chisariron Biota Lamani Derana Kachimov Nihoje Tamaje Chuisani Chala Baraka Gabasiram Rakon Walitibuinsa Danga Mame Serna Kavatia Kahikamu Motuman Nihoje Tajadan of Yaimana Mariba Kabota Umata Oboha Badulaga Madam Godina Bale Magala Giniritia Katalitabuinsa Danga Mudatikundan Dam Ratim Ratamiram Kabasni kan wajra di motor communication Godina Bale Tia Kalubakara Katantikin de Seram. Godina Bale Traku Walitibuinsa Danga and Aliursi Sebula Sadekes Kamudatioto, Sababa Walitibuinsa Danga, Telubuna Mother Berak, Abeni Barbadera, Namunike Sani Rabukanirum, Kayomari Canals, Kamsarakini Chabeku, Waram Frufa Kateda, Kanipsamem, Kamulin Awasagaragara, and Aliursi Sebula, Rako Walitibuinsa Danga, Kestimudat Rabba Kabu Maricharatir Matan, Umanisumalefi Ormo, Umato Bole, one Adav Duda Alfakatu Kabon, Walinjira Chaturan, Kanandra Sababad Edum Saf Bishani. Walitibuinsi yo mamu marika kini chifuramatu rejeren kanamata ajiru garu lafarra ummatoromo buk suviali tasfa majiruda kanaf motu manna novi federala furmata waran mufkenu kabaje chunga fatan eti dabaludan ermato ni maricha iddo referendum imbarakura sagal sagal temiturba umman oromo muate tangamati motu man federala mali foson dange sinture umman alaba bije toko jelatibulu iruwa kanabuka ena no toko kau motu man federala maaf chaljeda na motu sababu walitibuinsi Kanan Kev Kabenya San Rabukan Debisanid Abuf Maltu Adame Gaf Wanjanife Kanembro Avyai Manamare Bakaboto Mata Obab Badula Gamada Gaf Tanirum. Oh me wait a moment. Dange Pammi Gotamu Kabasila. Abambi Yasani Bekamu Kabasila. Rakonurati Umameziru Kunin Akaduru Kalema Gravati Walora Kakalema Bishanirati Walaban Kayoki Alofa Hijawafa Kabena Olega Boji Oturan Kazamana Aboji Kena Tagate Mirga Giraran, Kagate Mirga Olira Argatan, Bifasani Miti, Bifikun, Babakitan Arafa, Biesamu, Biesamu. Marichakan Gigesan Obaba Dulaga Madan Lubuna Motsababoli Tibuinsa Danga Kanander Bev Gadaka Tiragame Sun Umanoromofi Umanisumale Ethiopia Akuma Kanandra Olate Walinjrata Jedan Rakon Kunsel Nagabatia Kaikamus Motumanio Jeta Jeturandu Batanirum. When no matter fire, no jetuke Sangal Sangal Kuni Kara Karakavate, Sernagavate, Hikamgarungo. Ummato Romo Nano Sumalera, Kev Kabenya San Rabukom Magala Gin Irkubatanis Dawatanirum. Kagari Kajiru Kamojo Legan Nanjala Guman Kansas, a detective Azami, Kambisham Mikitani, Kambaret Hagamakan Geram, Garukama on and Ben, Jules of Tony Topko, Bakatana Buddha, and the Kambishan of Yarra. What's in order to go and watch the count? Garo, immigration, one fellow, no, but isn't it? One, two, three, four, Bagalupun Kesambe, Kaveni, Namatu, Mamale, Kaveni, Namanu, Lugar, Tanafe. Motuman Simbrejira, Inshallah. The Gersita Undunta, Inshallah. Daftanitis in Abatu, Inshallah. Amma Taragaga.
Rakkoo tibbana uumameen Oromoonni kuma hedduutti lakkaa'aman naannoo Somaalee Itoophiyaarraa qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'uun isaanii ni yaadatama. Namoota buqqaan kana karaa waaraatiin deebisanii dhaabuun murteessaa waan ta'eefis mootummaan naannoo Oromiyaa deeggarsa maallaqaa fi kaakuu akka walitti qabamu haala mijeessuun isaanii yaadatama. Sochii hanga ammaatti taasifameenis Oromoonni fi jaalattoonni Oromoo gamtaadhaan amantaa fi ilaalcha siyaasaa otoo waliin qoodiin maallaqaa fi waan qaban hundaan jaalalaan kennaa jiru. Maallaqaa fi deeggarsa akaakuu lammiilee keenyaa naannoo Somaalee Itoophiyaa irraa buqqa'an deebisanii dhaabuuf uummanni gumaachaa jiru karaa iftoomina qabuun dhimma barbaadame irra oolchuun deeggarsa eegalamee kana sadarkaa amansiisaa ta'een cimee akka itti fufuuf gochuuf barbaachisaa waan ta'eef haaluma kanaan koree olaanaan bakka bu'oota qaamota hawaasaa garaagaraa ta'an akkasumas kaayyoo yaadame kana karaa iftoomina qabuun hoogganuu danda'an irraa walitti bahee lakkoofsaan 10 ta'an hundaa'ee hojii jalqabu isaa odeeffannoon biiroo dhimmoota koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa irraa argannee ni foomseera. Hayyoonni misooma humna namaaf xiyyeeffannaa kennuun hojjechuu akka qaban sadarkaa pirezidaantii itti aanaatti itti gaafatamaan waajjira giddugaleessaa dhaabbata dimokiraataa uummata Oromoo Dr. Abiy Ahmed himan. Barsiisonnii fi hojjettoonni yuunivarsiitii Jimmaa marii dhimma baruu fi barsiisuu irratti ta'aa jiru Lammaa Gammadaa dabalata qaba. Barsiisonni fi hojjettoonni bulchiinsaa yuunivarsiitii Jimmaa dhimma baruu barsiisuu sirna barnootaa kaarikulamii barnootaa qulqullina barnootaa mirkaneessee lammii qaroome horachuu dandeessisu irratti marii gaggeessanii turan. Marii kanaan booda leenjii kaka'umsa hojii dabalu inspireeshinaal tireeniing hayyuulee yuunivarsiitii Jimmaatiif kan kennan. Sadarkaatti aanaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti itti gaafataman waajjira giddu galeessaa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo fi walitti qabaan boordii yuunivarsiitii Jimmaa Dr. Abiy Ahmed. Dhimma biyyaa mul'ataaf kalaqa waliin deemu irratti leenjii kennanii jiru. Unat lamannaagar izii kaallachuu sowwoch. Dhugaa dubbachuudhaaf namoota as jirtan jidduudhaan namni tokko yoo hanqatu yuunivarsiitiin Jimmaa hin jiru akkasitti yaadamuu qabam. Yuunivarsiitii Jimmaa jechuun gamoo fi nama isaa qofaa mitiin beekumsaa fi yaanni hayyoota as jirtanii kan yuunivarsiiticha utubuudhaam. Akka biyyaattis akkanaan yaadamuu qabam. Hojjettoonnif hayyuleen biyyaaf lammii isaaniitiif bu'aa buusuu irratti namaaf dursa kennuun xiyyeeffannaan hojjetamuu akka qabus Dr. Abiy himanii jiru. Maastamaar mammaar qallaal noo mamraat mammaraat qallaal noo. Dhimma dhala namaa yommuu bannu wanti hundi salphaa ta'am. Baruu fi barsiisuun ni salphatam. Garaagarummaan kamuu sabaa fi amantiin jiru salphaa ta'een jiruu fi jireenya keenya nuuf mijeessam. Waa'ee namaa fi lammii isaa kan hin hubanne garuu wanti hunduu jalaa fashalaa waan ta'eef namaaf dursa kennuu qabna. Barsiisonni yuunivarsiitii Jimmaa Oromoota naannoo Somaaleedhaa buqqa'aniif kaka'umsa mataa isaaniitiin qarshii 200,268 ol walitti qabuun baankii hojii gamtaa Oromiyaatti galii gochuun aantummaa uummata isaaniitiif qaban agarsiisanii jiru. Deeggarsa godhanus jabaatee akka itti fufu dubbatanii jiru. Wallagahuu fi wal bira dhaabbachuun yeroo rakkinaa mul'ataa jiru cimee itti fufuu qaba jedhan miseensonni gumii gadaa afran qalloo fi humbannaa. Tokkummaa fi deeggarsi uummanni Oromoo Oromoota naannoo Somaalee irraa buqqa'aniif agarsiisee dhimmoota biroof kan fakkeenya ta'uu jedhan. Miseensi koree hojii raawwachiiftuu dhaadiyoo obbo Salamoon Kuuchuum Faamii Abdurrahmaan dabalata qaba. Uummanni Oromoo yeroo nagaa fi rakkinaas wal cinaa dhaabbatee saduu fi sodaas waliin dabarsam. Aadaan sabni achi as qabu tibbana dhalattoota Oromoo naannoo Somaalee Itoophiyaa irraa buqqaaniif gochaan agarsiifame. Yeroo rakkinaatti wal dhaga'uu fi wal bira dhaabbachuun sabni tokkummaan mul'ise cimee itti fufuu qabajaan miseensonni gumii gadaa afran qalloo fi humbannam. Hawaasni keenya xiqqaan guddaan hojjetaan. Tiifataan osoo addan baanetti harka tokko ta'ee uummata kanaaf waan irraa barbaachisu gumaacha barbaachisus kennaati jiraasi kennuu qabaasi namni waan ifiin cichuu dhorkuuni fira ifii cituu dhorka ja'anii kuni seenumaa aadaa keessatti hawaasni qabu kafii qofaasii miti hawaasni Oromoo seenaasaa keessatti kabiraatis ilmaas godhata. Wanni kun ni jalqabne malee fuula dura. Amna dheertuudhaan nu hafe jechuudha. Hawaasni kun wal abdataa, wal jiraachisaa, waliin boonaa, wal abdataa waan jedhullee agarsiisee jira jechuudha. Imimmaa walirraa haqaa jechuudha. Imimmaa walirraa haqaa. Isa qabu sani, isa qabu kan awwaalame sani dirree baasee lafatti agarsiisee jechuudha. Kuni itti cimee fufuu qaba. Uummanni Oromoo fi uummanni Somaalee hortee damee tokkooti kan jaan abbootiin gadaa kanneen obbolummaan uummanni achi as qabu dhibdee nam tolchee yerootiin kan hin booroyne ta'us dubbatu. Obboleeyyan keenya akka Somaalee ammaas nu wajjin jiraachaa jiran fuula duraafis nu wajjin jiraatan namni addaan nu baasuu danda'us nam tokko hin jiru. Ammoo uummanni kana keessaa faayidaa barbaadu Oromoo fi Somaalee godhaniitu dubbii wal nu dhoosisaa jiran.
tattaafachaa jiran tokko nuti ilmaan abbaa tokkooti ilmaan kooshiqu nuti nutiis isaaniis ilmaan abbaa tokkooti ammoo wanni barbaadamu waan kana keessa harki nu keessa seeni kun nu keessa haa bahu. Tokkummaan keenya lafa qabachaa deemuudha qaba guyyaan seenaan ni dabartii kana beekee obboleeyyan keenya kan Somaalees hundumaa nuti hawaasni nu keessa jiru akkuma harree fukaasetti saba hedduudha Oromiyaa keessa kan qubatu tokkoohu qaama keenya taane kabanyee ija tokkoon laallee kan waliin jiraannu ta'u. Akka guddin Harargee bahatti jiraattoonni dhalattoota Oromoo naannoo Somaalee Itoophiyaa raaqee fi qabeenya isaaniirraa buqqaan hanga gabaasni kun qindaa'utti namoota 35483 gahuun bulchiinsi godinichaa ibsee jira. Bulchaan guddin Harargee bahaa obbo Malaakuu Faantaa namoonni buqqaan aanaanaa isaaniitti yeroo geeffamanii gargaarsi barbaachisus yeroon dhi'aachaa fi jira jedhanii faallaa kanaatiin garuu sabni Somaalee godinichatti argaman akka hin buqqaane gochuun uummanni Oromoo obbolummaa dhugaa kan mirkaneesse ta'uu ibsan. Waliin dhalannee waliin guddanne sabatu Somaaleedha malee biyyi isaanii kan asii ba'anii naannoo shan deemuun qaban jedhee uummanni itti isaa akka jiru jechuudha. Hojii hojjetaa akka jiru. Gama isaaniis fedhiin uummataa dhabame miti. Akka nan yaadutti jechaadha. Akkuma nuti isii hojjennu garasiis mootummaan sun hojjete uummanni silaa buqqa'uu hin danda'u. Isa kanaaf uummata gidduu. Wal fadhuu wal jaalaluu wal jaalachuu jira. Miseensi koree hojii raawwachiiftuu dhaabbata dimokiraataa uummata Oromoo obbo Salamoon Kochuu namoota buqqaan jireenya hegeree isaanii fooyyeessuuf mootummaan naannoo Oromiyaa karoora bilchaataan deebisuuf hojjechaa jira. Yeroo kanatti tokkummaa fi deeggarsi sabni agarsiisa dhimmoota birootiifis kan fakkeenya addaa ta'uu dubbatu. Yeroo naannoo Somaalee Itoophiyaa keessa faantisaa ka'uurraa kaasee hamma asii ka'ee godinaaleen maqaa dha'ee ga'u kanatti tumsi uummanni Oromoo godhu. Baay'ee kan abdii guddaa namaa kennu kan nama jajjabeessu yeroo rakkoo kana keessattis qabatamaadhaan tokko ta'ee wal bira dhaabbachuun kan itti mirkanaa'e ta'usa hubachuun hin danda'ama. Oduun keenya kallattiidhaan isin bira gahu akkuma itti fufetti jira ammoo gidduudhaan istuudiyoo keenya magaalaa Finfinneetti argamurraa oduuwwan qophaa'an daawwannee tolitti deebina garasumatti isin dabarsa. Galatoomii Bizoorq attama ooltan hordoftoota keenya istuudiyoo keenya magaalaa Finfinnee irraa immoo oduu har'a galgalaa kan isinitti himu an Balaachoo Jabeessaati. Misooma eegalame itti fufsiisaa nageenyi naannoo keenya keessatti akka mirkanaa'u hawaasni ga'eessaa bahuu qabaa jedhan Dr. Darajjee Dhuguma. Mariin haala yeroo magaalaa sabbataatti taa'ameera dabalata qabna. Jiraattonni magaalaa sabbataa misoomaa fi nageenya naannoo Oromiyaa keessatti eegalame haala itti fufsiisuun danda'amu irratti mari'atan akka jiraattonni jedhanitti kanaan dura rakkoon walitti bu'iinsa uummata Oromoo fi uummata Somaalee Itoophiyaa jidduu ture sababa bishaanii fi margaa qofa yoo ta'es balaan namaa fi qabeenya irra osoo hin qaqqabiin furamaa ture. Walitti bu'iinsi yeroo ammaa uumame kun rakkoo daangaa miti. Duuti uummata Oromoo irratti raawwachaa jiru dhaabbachuu qaba. Qabeenyi uummata Oromoo seeraan dhala manca'aa jiru baraaramuu qaba. Mootummaan federaalaas uummata naannolee karaa wal qixa ta'een ilaaluu qabas jedhan jiraattonni magaalaa sabbataa. Dhimmi amma ka'ee dhimma daangaa osoo hin ta'in daangaa sababa godhachuudhaan naannoo Oromiyaa jeequdha. Dhimmichi immoo dhimma uummata Somaaleeti miti. Rakkinni bara kanaa kan amma harkaanu qabu rakkinna mootummaan beekamaa naannoo shanii uummata horsiisee bulaa Oromoo irratti anjaa qabeenna fi dandeettii qabeenna fi nama if duubaa qabeennan irratti raawwataa jiru malee kadhan gaddaatiin waliin fakkaatu. Daangaan gargar ba'ee referendamiin gaggeeffamee uummanni naannoo kam jalatti akka buluu qabu ittamanii filannoon gaggeeffamee. Dhimma murtaa'e waan ta'eef ammas taanaan bu'uura sanaan gaggeeffamuu dhimma qabuudha. Uummata Oromoo sababa walitti bu'iinsaan qeessaa irraa buqqaan qabeenya keenya ni deeggarras jedhan ayyaana irreechaa baranaasii karaa aadaa fi seenaa keenya ibsuu danda'uun kabajuu qabna. Kana milkeessuuf ga'ee keenya ni baanas jedhan hirmaattonni maricha. Hoogganaan biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa Dr. Darajjee Dhugumaa marii nageenyaa kanarratti akka jedhanitti walitti bu'iinsa uummata Oromoo fi uummata Somaalee Itoophiyaa jidduutti uumame kan uummattoota lameenii miti. Rakkoo daldaltoonni tokko tokko seeraan ala fedhii fi faayidaa isaanii jidduu galeessa godhachuudhaan uummattoota lameen walitti buusaniidhas jedhan. Rakkoo uummattoota jidduutti uumame kana karaa bilchina qabuun furuudhaa fi bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa kutannoon hojjetaa jiras jedhan Dr. Darajjeen. Miirri hunda keenya keessa jiru miira dhugaadha. Miidha uummata keenya dhaabbanneetti kan nuti haasaa jiru karaan nuti hiikuu qabnu garuu
karaa bilchaateef karaa qaamni badii dalage irraa barateef lammaffaa badii isaatti deemuu hin dandeenye ta'uu qabu. Dr. Darajjeeni uummanni keenya misoomaa fi nageenya eegalame mootummaa bira dhaabbachuun itti fufsiisuu qabas jedhan. Gama dinagdeetiin gaaffiiwwan gurguddaan ka'uu danda'an ni jiru. Gama hawaasummaatiin gaaffiiwwan gurguddaan ka'an ni jiraatu. Kanarratti wal qabannee akkatti deemnu hundi keenyayyoo miira kanaatiin deemuun barbaachisaadha jechuudha. Daayirektarri olaanaa ejensii carraa hojii uumuu fi wabii nyaataa Oromiyaa obbo Awwaluu Abdii Ayyaan Irreechaa Baranaa karaa nagaatiin duudhaa uummata Oromoo karaa mul'isuun kabajamuu qabas milkaa'ina kanaaf ammoo hawaasni magaalaa Sabbataa ga'eessaa bahuu qabas jedhan obbo Awwaluun. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Sabbataa obbo Laggasaa Nagawoo lammiiwwan keenya sababa walitti bu'insaan qe'isaan irraa buqqaan dandamachiisuudhaaf koree hundeessuun deeggaruu qabnas jedhaniiru. Paartiileen mormitootaa labsii filannoo biyyaa lakkoofsa 532 bara 1999 ba'e fooyyessuuf mari'ataniiru. Turmaan yeroo filannoo gara waggaa 4 gadi bu'ee barri aangoo waggaa 8 akka ta'u paartiin sirna gadaa gaafate. Kibree Zalaalam dabalata qaba. Bakka bu'aan adda warraaqsa uummattoota Itoophiyaa obbo Asmallaash Waldasillaasee filannoo biyyattii fooyyessuun kan barbaachisee sirna dimokiraatawaa ijaaramaa jiru daran babal'isuuf jedhani. Addi dimokiraatawaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa seerri filannoo caalmaan heddumina kan keessummeessu ta'ee akka fooyya'u yaada dhiyeessuusaas himaniiru obbo Asmallaash. Dimokiraasii caalmaan mirkaneessuuf yaada hawaasa bal'aa qofa osoo hin ta'in mirgi murteessummaa hawaasa bal'aa fi mirgi uummata lakkoofsaan xiqqaa akka eegamu gochuudha. Yaadni bakka bu'aa paartii sirna gadaa obbo Roobalee Taaddasaa ammoo hojmaata sirna gadaa wajjin walqabata. Turmaanni yeroo filannoo waggaa 4 xumurri aangoo ammoo waggaa 8 seera filannoo ta'ee akka baafamu gaafataniiru obbo Roobaleen. Oromoo gadaa siraatee tageenya hizbaa'ii mirchaa baharatti amat. Filannoon hawaasaa sirna gadaa Oromoo irraa argame waggootii 4 aangoon abbaa aangoo mootummaa immoo waggaa 8 akka daangeffamu gaafan. Akkaataa sirri dimokiraatawaa hayyamuun hoggansa biyyaaf mirgi hedduminaaf laatame labsii filannichaatiin mirkanaa'u qabas jedhaniiru. Bakka bu'aan paartii tokkichummaa Oromoo obbo Tasammaa Hundumaa yaada dhiyeessaniin boordiin filannoo sadarkaa naannolee salganii fi federaalatti hundeessuu barbaachisa jedhani. Aandi biheeraa mirchaa boordi hulluun bootaa laayi. Boordiin filannoo tokko bakkeewwan hundatti akka hojjetu gochuun jijjiirama kan barbaachisu jennee yaan. Akka amantaa keenyatti boordiiwwan filannoo naannolee 9 fi federaalaatti akka hundeeffaman barbaan. Bakka buutonni paartilee siyaasaa kanneen biroonis yaadawwan waliigalaa seera filannoo keessatti fooyyeessuun barbaachisu dhiyeessaniiru. Yaadawwan eeramanii fi kanneen hafan irratti waltajjii itti aanutti irratti mari'achuuf waliigalameera. Koraa galma walgahii mana marii federeeshiniitti taa'ame irratti bakka buutonni paartilee siyaasaa 16 hirmaataniiru. Uummanni Oromoo wal dhaga'uu fi tokkummaan nageenya isaatiif katee Irreecha akka kabaju waamichi godhame. Gumiin abbootii gadaa fi biiroon aadaa fi turizimii Oromiyaa miidiyaaf ibsa kennaniiru. Abiraan Birruu dabalata qaba. Irreechi hora arsadii Baranaa fulbaan 21 akka kabajamu gumiin abbootii gadaa Oromoo yaa'ii odaa bultumittitti banataa'een murteesseera. Abbaan gadaa tuulamaa fi walitti qabaan gumii abbootii gadaa Oromiyaa Bayyana Sanbatuu fi hooggantuun biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa Addee Loomii Badhoo baga ayyaanichaan isin ga'e jedhaniiru. Irreessa hora arsadii baga isin ga'e jechaa. Irreessi hora arsadii bara 2010 kabanyi isaa fulbaana 20. Tokko. Uummata Oromoo maraan baga bara 2010 fi jala bultii kabaja ayyaana Irreechaa bara 2010 nu gahee isiniin gahee. Abbaan gadaa Bayyana Sanbatuu Oromoon ayyaana Irreechaa nagaa fi waliigalteen kabajachuu qabaa jedhan. Lafti Irreechaas lafa ulfoo waan ta'eef meeshaan waraanaas ta'ee qaamni hidhate achiin ga'u. Nagaa uummataaf rakkoon bakka jirutti gumiin abbootii gadaa foollee ramadeera jedhan. Nu poolisii mootan nu eegu aadaa keenyan nu eega seera keenyan nu eega poolisiinis hin jiru foollee achitti hin jiranii in eegan akka aadateen uummanni keenyas aadaa saasaniin akkuma kuni nu haa ta'u jedheetu gaafii deebi gaafate saniin nu
meeshaa waraanaatiin hin eegamnu meeshaa waraanaa achi keessa galuu hin danda'u nu aadaa keenya balleesseedhani nan balaalee tanfassan akkuma mootummaatittu nu waan nurraa kaasaniif kanammoo abbaatu kabajataa jechaadha. Hooggantuun biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa Aadde Loomii Badhoo Irreechi eenyu ol qabeenya Oromoo. Aadaa keenyaaf qabnu seenaaf qabnu iddoo itti agarsiisnu iddoo itti kabajni nuti waliif qabnu wal dhaggeetti waliif qabnu yoomiyyuu caalaa dhimmoota amma iddoo adda addaatti nu qunnamaa jiraniin karaa qaama kufaatii keenya hawwu qaama diigumsa keenya hawwu qaanessuu danda'uun ta'uu qabaadha. Dhiphina naannoo Ardaa Jilaa har-sadiitti jiru salphisuufis daandiin akka bal'ifame kan riseensaa fi bahiinsaa shan kallattii garaa garaatiin akka ta'u godhameera jedhaniiru. Daandii toora sanitti dhiphatee ture bal'isuudhaaf wanti hojjetamee fi karri bahiinsaa fi galiinsaa adda addaa akka ta'uuf yoo xiqqaate kallattii shanan tokkoon haalli itti qophaa'etu jira. Lakkoofsi uummataa kaleessa 200 ture. Waggoota darban keessatti miiliyoona lakkaa'amuu danda'eeti jira. Lafa Irreechaatti faajjii asxaa yookiin alaabaa jaarmiyaa siyaasaa kamuu fiduun aadmalee fi kan nama gaafachiisu ta'uu ibsa kanarratti himameera. Bakka siyaasatiis muti bakka alaabaa yookaan immoo faajjii qabatanis muti bakka eessuun bakka Irreessa. Irreessa kan keenyatti. Faajjiin tokko yookaan immoo alaabaan tokko. Bakka siyaasaa waan taaneef qabatanii dhufuun dhoorgadhaa jenna yoo qabatee dhufe itti gaafatamaa jenna. Irreeffattoota bara darbe malkaa Irreechaatti wareegaman yaadachuuf siidaan ijaarame komii kaasee jira. Kana sirreessuuf koreen mootummaa gumii abbootii gadaa fi hayyoota bakka bu'u gurmaa'ee mariirraa akka jirus himameera. Ardaa Jilaa Arsadii misoomsuu fi daangaasaa kabachiisuufis bulchiinsa magaalaa Bishooftuu waliin mari'atameera falanii argata jedhameera. Egaa hordoftoota keenya oduuwwan istiidiyoo keenya magaalaa Finfinnee irraa qabannee dhiyaanne xumurree jirra gara istiidiyoo keenya muummichaatti isin deebisaa gama keenyaan halkan gaarii. Warra istiidiyoo Finfinnee guddaa galateeffannaa mammoo oduu alaatiin isinitti maamu. Iraan waliigaltee Ameerikaa waliin akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2015 mallatteessite akka kabajuu beeksisteerti. Walga'ii dhaabbataa biyyoota gamtoomanii irratti pirezidaantiin Iraan Hasan Rouhaniin biyyi keenya waliigaltichaa dursitee hin cabsitu garuu qaama cabseef shakkii tokko malee deebii barbaachisaan deebisi jedhani. Pirezidaanti Doonaald Tiraamp waliigalticha qeeqanis Teheraan Ameerikaan waliigalticha ni diigdi jettee hin amantu akka isaan jedhanitti. Mr. Tiraamp waliigaltichi gaarii miti jedhanis diiguu fi dhiisuu irratti yaada hin kennine. Pirezidaantiin Firaansi Imaanuweel Maakiroon waliigaltichi gaarii waan ta'eef hordoffii cimaan itti fufsiisuu qabna jedhani. Pirezidaanti Tiraamp torban tokko keessatti Iraan waliigalticha akka jedhametti raawwachaa jiraachuu fi dhiisuu gabaasuu qabu. Ta'uu baannaan koongiraansiin Ameerikaa guyyoota 60 keessatti qoqqophii waliigaltee keessa jiru Iraan irra ni ka'aa jedhani. Pirezidaanti Rouhaniin yoo Ameerikaan waliigalticha diigde Iraan guyyuma san gabbisaa yuraaniyeemii sadarkaa olaanaa deebitee ni jalqabdi jedhan kan gabaasee Yuuroniyuusii. Oduun isaa kanaaf qopheeffannee kan hanga ammaatti daawwattanii ana waliin sa'aatii oduutiin walitti.